Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa. Egaa yeroo adda addaatti dhimmoota garaagaraatti qophiiwwan garaagaraa qabannee gara keessanitti dhiyaanna. Guyyaa har'aa kan immoo keessummaa tokkoon qaba. Akkuma gidduu darbee kanatti biyya fagoorraas biyya dhiyoorraas namoota adda addaa waa'ee mata duree garaagaraatti kaasee dubbisaa ture. Guyyaa har'aas keessummaa tokkoon qaba. Keessummaan kun biyya fagoo jiraatu, biyya Ameerikaa, United States, magaalaa Washington DC keessa jiraatu. Achi keessatti egaa nama hojii mataa isaanii hojjetanii ofii isaaniis maatii isaaniis bushanidha. Nama mana waaqayyoo keessa tajaajilanidha. Hojii waaqayyoo hojjetu kallattii garaagaraatiin beekamu. Waan tokkotu isaan mudate. Wanta isaan mudate kan ammoo baay'een keenya beekna si'ana haala addunyaan keessa jirtu kana keessatti namoota dhibee koronaa vaayirasiitiin qabaman keessaa isaan nama tokkodha. Namooti baay'een du'aa jiru. Akkuma kan ammoo namoonni baay'een fayyaa jiru. Parsantaan amma ammaatti lakkoofsaan kaa'amaa jiru harki 17 yeroo du'an namoota qabaman harka 100 keessaa jechuudha. Namoonni dhibbeentaa keessaa harki 83 immoo dandamataniiru. Kun dhukkubi kun hammam akka namni of kunuunsee yoo waan tokko godhe akka dandamachuu danda'udha kan inni nuuf ibsu. Namni kun immoo isa dubbannu kanarra darbee nama dhukkuba kana keessa darbanii amma fayyanii jireenya isaanii guyyaa guyyaatti deebi'anii hojii isaanii hojjechaa jiran maatiin isaaniis nagaatti jiraachaa jirudha. Isaanii wajjinan haasaa gabaabaa taasisa kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa namni kun biyya sana jiraatu isaanii wajjin toora intarneetii irratti argamu. Obbo Ittafaa jedhamu. Tarii Obbo Ittafaan dachee Oromiyaa keessatti dhalatanii guddatanii jireenyaan garuu gara biyya Ameerikaa deemanii amma achi jiraachaa jiru. Xiqqoo ishee nagaa isin gaafatu warra isa beekan warra isa hin beekne sanaan booddee immoo maaltu akka isaan mudate isaanii wajjin turtii taasisna. Mee namni dhukkuba koronaatiin qabame bifa kamii keessa darba? Maal godha? Maaltu isa mudata? Dhukkuba koronaa jedhamu kana addunyaa irratti nama baay'ee galaafataa jiru kana waa'ee isaa fageenyaan dhagaa jirru kana namni kun garuu qaamaan arganiiru isaanirra ga'eera. Turtiin keessan waliin haa ta'uun affeerraa keenyadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya addana istuudiyoo televizyiinii mo'aatuun taane guyyaa irraa waajjira keessan jira. Toora intarneetiitiin isaan dubbisuufan jedha. Nu wajjin turaan jedheen isin affeera. Nu waliin tura. Tole egaa baay'ee gaariidha. As dachee Oromiyaa irra deemtanii naannoo sana jiraachaa jirtu. Namoota balaan dhukkuba koronaa vaayirasii isaan mudatee isaan keessaa immoo dandamatan keessaa isin nama tokkodha. Isin argachuu kootti guyyaa irraa baay'een gammada. Tole egaa waa'ee dhukkuba kanaa waan baay'ee dhageenyeerra. Ogeessonni waan baay'ee jedhu wanta baay'eetu dubbatama guutummaa addunyaa irratti mallattoon isaa kana akka kana nama godhaa akka kanaatti nama qabaa jedhama. Mee isiniin akkamitti isin qabee dhukkubi isaa immoo maal ture mee gabaabsaatiin natti himaa? Tole walumaa galatti miidiyoolatti tokko irratti dubbadheen ture. Dhukkubni kun namaa namatti adda addadha. Akkuma miidiyaa garaagaraa irraa dhageenyu amma kanatti dhukkubni kun xumurri isaa maal akka ta'ee fi daawwaan isaa illee maal akka ta'e hin beekamin jira. Nama hundumaa nama dhukkuba kanaan qabame yoo gaafatte mallattoo garaagaraa siif himu. Mallattoo garaagaraa keessa darbu. Dhibeen kun bifuma adda addaa qaba. Akka kootti ani dadhabbiitu natti dhaga'amaa ture. Dadhabbii kana duukaa immoo rafi wanta nama godhu wayii wanta nama raffisu mallattoo akkasiitu ture. Ebila 10 dadhabbii sanaan rafaadhuma dadhabbii sana keessan ture. Ebila 11 akkuma kanatti itti fufee ebila 12 sanbata isa guddaa ganama mataa gara tokko mataa left side irraan gara tokko na dhukkubuu jalqabe. Dhukkubbiin mataa kana gaafa na jalqabu dhukkubbii addaa ture baay'ee dhukkubbii keessaati dhageessu baay'ee mallattoo addaa kan si argisiisu dhukkubbii ulfaataa waan ta'eef dhukkubbii mataan dura beekutti addaa waan tureef dhibeen kun akkana qabachuunsaa hafa hin qabne shakkeessanii gara ogeessota fayyaatti bilbileen beellama qabadheen ilaalamuudhaaf beellamsiifadhee jechuudha dhukkubbii kana adda baasuudhaaf. Egaa baay'ee gaariidha. Dhukkubni kun baay'ee hamaadha. Isiniin isin mudateera. Dhukkubni taayifoodii fa'aa, taayifasiin fa'aa, dhukkubni busaan fa'aa jiru baay'ee namoonni kan dhukkubsatanii beekan namni baay'een kan isa mudatees. Tarii isinis yeroo biyya kana turtan dhukkuba sana dhukkubsatanii beektu ta'a. Kanaan dura dhukkuba kan biraa isin mudateera ta'a. Mallattoon isaa adda akka kanatti hamma kana na dhukkube yeroo jettan yeroo guyyaa 14 mana qophaa keessa turtan sana keessatti akka kana akka turtantu beekama. Mallattoo akkam akkamii argaa turtan mee? Baay'ee wal fakkaatu gamme baay'ee wal fakkaatu dhibee ammaati jette dhibee gara biyya keenya keessatti beekamoo kan akka dhibee busaa kan akka dhibee taayifoodiiti wajjin baay'ee wal fakkaatu mallattoon isaanii. Isa kana garuu wanti adda godhu inni kun baay'ee humni isaa baay'ee jabaadha. Baay'ee yeroo dhukkubbiin isaa jalqabu
mataa dhukkubbiin taayifoodii keessattis dhibee busaa keessattis mataa dhukkubbiin hin jiraata. Kan qaama namaa nama caccabsu yookaan nama dhaamochiisu hin jiraata. Garuu dhibee isa kana keessatti mallattoon dhibee isa kanaa dhukkubbii isa kanaa wanti adda godhu of keessatti hin beektaan gaafa dhukkuba sana argitu of keessatti hin beekta wanta adda akka ta'e humna addaa qaba. Mataa dhukkubbii namni hundumtuun dhukkubsata. Yoo araada bunaa warri qabanii yookaan yeroo dadhabbiin tokko tokko uumamu mataa dhukkubbiin hin jiraata. Mataa dhukkubbiin isa kanaa garuu bireenii kee kana wanta si diigaa jiru sitti fakkaata dhukkubbiin isaa keessa ba'ee wanta bireenii kee kana si diigaa jiru sitti fakkaata. Dabalee immoo sammuun kee kun deebi'ee itti fufee kan hojjetu sitti fakkaatu dhukkubbiin mataa sanaa yeroo si qabatu. Dhukkubbiin isaa baay'ee ulfaataadha. Keessatti dhukkubii mallattoo dhukkuba warra dura jenneerraa adda kan isa godhu keessatti gadis dhukkuba baay'ee. Kanaaf mallattoon isaa dhaamochiisuu qaba. Qaama namaa caccabsuu qaba. Nyaata nama laguu qaba. Afaan namaa kana teestiin namaa akka dhagaamne jijjiiruu qaba. Busaadhaa wajjin akkuma kana taayifoodiidhaa wajjin baay'ee wal fakkaata. Isa kana wanti adda godhu dhukkubbiin isaa walumaa galatti guyyaa guutuu sin dhukkubu yeroo tokko hin dhufaa. Isa booddee si dhukkubaa si dhiisa. Amma immoo deebi'ee hin dhufaa si dhukkubaa si dhiisa. Namoonni kanaan illee adda baasuu danda'u jechuudha. Busaadhaa fi taayifoodiitti kan isaan adda baasanii dhukkubbiin kun dhufee bada malee guyyaa guutuu yookaan torbanoota guutuu walitti dhufee sin dhukkubu. Tole gaamee akkami akkuma yeroo fayyaa yookaan immoo akkuma yeroo kaan nyaata barbaadde nyaachuu dandeessa. Lammaffaa immoo turtii yeroo sanaa keessatti sa'aatiin tokko isaa dabarsuun namatti hin ulfaatu guyyaa 14 mana qophaa ofii keessatti wanta barbaadan hundaa gochuu hin danda'amaa. Baay'ee ulfaata. Baay'ee dhugaa dubbachuuf guyyaa 14 sitti hin fakkaatu. Guyyaan 14 turtiin guyyaa 14 yeroo qubummaa keessa ture guyyaa 14 tun taane gara waggaa 20 gara waggaa 30 sitti fakkaata. Baay'ee guyyaan tokkoyyuu baay'ee dheeraadha. Nama wajjin wal arguu hin dandeessu. Nama wajjin wal quunnamuu hin dandeessu. Sana keessatti gaaffii baay'ee keessa jira mataan kee. Gaaffii baay'ee keessa kan inni jiruu fi dhukkubni kun dhukkuba baay'ee jabaadhaa fi baay'ee hamaadha. Addunyaa kana irratti dhukkuba beekamee jiru kumaatamaan kan ajjeesaa jiru lubbuu baay'een kan itti darbaa jira waan ta'eef. Sanarra darbee immoo dhukkuba akka ammaatti akka ogeessa fayyaatti akka saayinsii biyya lafaatti hanga ammaatti dhukkuba daawwaan argatin jiru waan ta'eef dhukkuba baay'ee ulfaataadha. Keessattuu yeroo maatii qabaattu waa'ee kee inni dhiphataa waa'ee maatii jira waan baay'ee waan jiruufi yeroon sun torbeen 14 guyyaan 14 suni torbeen lamaan guyyaan 14 suni dhugaa dubbachuuf baay'ee yeroo dheeraadhaa fi jireenya koo keessatti yeroo dheeraa dafee na jalaa deemuu hin dandeenye ta'e kan itti mul'ate guyyoota 14 dabarse sanaadha. Nyaata barbaaddan nyaatu turtanii beektafamee waa'ee sana natti himaa. Akkamitti immoo isinii kennu turani maatiin? Gaaffii bareedaadha kuni yeroo adda ba'umsaa isolation room jedhamu namni kutaa keessa seenuu hin danda'u. Nyaati yeroo naa dhufu ulaarra naa godhama balbalarra naa godhama balbala baneetanii ofii kootii fudhadha. Namni nyaata naa fidu anaa wajjiniin wal quunnamuu hin danda'u. Haati warraa kiyyaa nyaata yeroo jettee naa fiddu ulaarra naa keessi erga ulaarra naa keessee imaajin mana tokko keessa jiraanneeti achi deebitee naa bilbilteetu nyaata sii kaayraa naan jetti. Bilbilaan kanatti wajjin wal argitu mana tokko keessa teessee qaamaan walitti ba'uu hin dandeessu. Isa booddee nyaata kiyyaa dhaqee ulaarraa balbala banee fudhadheen keessatti deebi'ee nyaata kiyyaa nyaadha. Waa'ee nyaataa irratti namatti adda adda akkuma dhukkubicha akkuma siin jedhee wanti inni godhullee adda adda. Namoota tokko jalqabuma dhukkubuu jalqabu kaasee haga dhumaatti nyaata dhoowwaa nyaata hin nyaachisu. Namoota tokko immoo gara torbee isa jalqabaa nyaata dhoowwee gara torbee isa lammaffaatti nyaachuu danda'u. Ani ofii kiyyaatti torbee isa jalqabaa akkuma gaariitti nyaadhan ture. Nyaata hundumaa nan nyaadhaa, bishaan nan dhugaa, juusii nan dhugaa, waan hundumaa nan fudhadhaa. Garuu torbee isa jalqabaa fixee torbee isa lammaffaatti yeroo darbu nyaata wanta jedhamu gara ofiitti geessu akka hin dandeenye na godha jechuudha. Funyaanni kiyyaan dhaga'u, foolii isaa, afaanni koo hin dhaga'u, dhamdhama isaa teestii isaa nyaachumaaf iyyuu immoo nan dandeessisu ture. Kanaafiyyuu gara torban isa gara booddee guyyoota 3 arfan inni nyaata na dhowwee bishaan waan akka juusii waanuma shaayee gubaa kana qofaan hin dabarse jechuudha. Nyaata namatti adda adduma akkuma dhibeechi mallattoo adda addaa nama argisiisu wanti inni godhu hundumtuullee adda adduma baay'ee waan ajaa'ibaati. Baay'ee nama dhibaa. Dhukkubni kun baay'ee hamaadha. Ajjeesaadhas.
wanti guyyaa guyyaatti miidiyaa irraa dhageenyu lakkoofsi amma nama kanaan qabamaa jiru nama du'aa jiru gaafa dhagaamu baay'ee nama sodaachisa nama yaaddessa. Mee sodaachisaa ta'uunsaa kun ajjeesaa ta'uunsaa kun yaaddoo hammamii sammuu keessan irratti immoo uume? Baay'ee ulfaataadha gammeen keessattiyyuu oduu garaagaraa yeroo dhaggeeffattu miidiyaa garaagaraa yeroo dhaggeeffattu yeroo ammaa kana miidiyaan guutummaa addunyaa kanarraa akkuma jirutti waa'ee dhukkuba kanaati kan inni odeessu gara televezyiinii kee yoo bante waa'ee isaatii kan itti dhageessu miidiyaa hundumaarra gara feesbuukii kee yoo dhatte iddoo hundumaa jira sodaa guddaa sitti naqaa sodaansaa waan baay'ee of keessaa qaba tokkoffaani dhukkubni kun namaa namatti darba namni tokko mana tokko keessaa maatii tokko keessaa yoo qabame carraan maatiin sun hundumtuu dhukkuba sanaan qabamuu bal'aa ta'a lammaffaan dhukkubni kun yeroo hin kennu torbee lama kan kennamu namni torbee lama sana keessatti fayyuu hin dandeenye carraasaa baay'ee xiqqaadha fayyuudhaaf. Kanaaf dhukkuba torbee lama guyyaa 10 hin guunne keessatti nama lubbuu namoota baay'ee ajjeesu waan ta'eef dhukkuba baay'ee salphaa miti. Akkuma immoo beekamu namni du'a barbaadu tokko hin jiru. Hundumti keenya namni du'a barbaadu hin jiru. Ituu du'a hin barbaanne ta'e daawwaa barbaacha gara mana yaalaa hin deemnu waaqa barbaacha gara waaqaatti halkanii guyyaa hin boonyu namni du'a barbaadu hin jiru. Umurii amma keessa jirru kana dhiisi waggaa 90 waggaa 80 keessa warra jiran iyyuu waaqayyoon yeroo kadhatanii umurii naa dabalii bara naa dabalee jedhaniitu waaqayyoon kadhatu. Kanaaf namni du'a barbaadu waan hin jirreef dubbichi immoo dubbii du'aa waan ta'eef nama hundumaaf sodaa guddaadha. Akka namaatti yeroo laaltu nama hundumaaf sodaa guddaadha gama sanaan yeroo laaltu. Sodaan isaa salphaa miti game. Egaa keessattuu amma gidduu kana immoo tarii miidiyaa irraati dubbisaa jirtu jedheeta yaada akkuma kana immoo dhagaa jirtu jedheeta yaada. Biyya Itoophiyaa keessatti baay'ee suuta deema ture lakkoofsi nama guyyaa guyyaatti qabamu lakkoofsuma nama sakatta'amu duukaadha kan inni wantichi dabalaa jiru amma gidduu kana immoo lakkoofsichi baay'ee dabaleera. Baay'ee guyyaa guyyaatti lakkoofsi nama dhukkuba kanaan qabamu guddaa ta'aa jira. Mee isa kanaa wajjin sabni keenya hawaasni isin keessa jiraattan keessa guddattan kuni jireenyi isaa baay'ee wal keessadha biyya hin qaroomnedha akkamittiin of eeggachuu qabame maal gorsitu gorsa baay'eetu jira garuu akka nama achis jiraate addanas beeku tokkotti. Baay'ee gaaffii murteessaadha keessumaa hawaasa keenyaa fi sababiin as bahee dubbachuu kooti sababiin inni guddaan carraama ta'e namni tokko namni lama wanta dubbadhu kanarraa waa baruu danda'a. Wanta dubbadhu kanarraa namni tokko lama waa dhaga'uu danda'a ta'e yaadeetanii caalaatti hawaasa keenyaaf dhukkubni kun dhukkuba salphaa waan hin taaneef aadaa keenya yoo laalte jaalala qaba sabni keenya aadaa bareedaa qaba hawaasummaa gaariitu jira walitti adeemuu walii wajjin nyaatu walii wajjin dhuguu walammatanii deemuu harka wal qabatanii deemuu waldaa yoo dhatte nama hundumaa utuu dubbiftuu dadhabda iddoo gabaa yoo dhatte akkuma kanaa dhukkuba kanaaf inni kun baay'ee karaa guddaadha. Dhukkubni kun harka yeroo wal qabdu nama dhukkubsataa tokkorraa namootni nama dhukkubsataa sana harkaan qaban hundumtuu dhukkuba kanaan battala qabamu. Nama tokko yeroo itti siqanii haasa'anii hafuuraanis dhukkubni kun amma darbuu jalqabeera waan ta'eef eerdrooppii isa jedhanii hammuma walitti siqanii namni nama dhukkubsataa kanatti siqatu carraa dhukkuba kanaan qabamuu isaati bal'aadha. Kanaaf hawaasni keenya beekuu kan qabanii yeroon amma keessa jiru yeroo ulfaataadha. Aadaa keenya keessatti wanti beekamaan jiru baraan murtuuxxee gad jedhanii jala darbu jedha hawaasni keenya. Sababii kana ta'eef bara amma keessa jiru kana keessa akka barichi fidetti keessa darbudha. Waaqayyoon kadhachuun sagaduun akkuma jirutti of eeggannoo barbaachisaa ogeessi fayyaa kan jedhan sooshaal distaansii kan jedhanii walirraa fageenyi baay'ee murteessaa. Daawwaa inni guddaan akka saayinsiittis akka hawaasummaattis daawwaa inni guddaadha jedhamee yaadamu of eeggannoon isa guddaadha. Of eeggataniis immoo kan yaa waaqni eegi jechuu danda'an. Waan nurraa eegamu haraawwannu, waan nurraa eegamu hagoonu, walirraa fageenya keenya hajabeessinu, walitti adeemsa, mana walii deemu, walii wajjiniin jireenya hawaasummaa jiraachuu yeroodhaaf amma waaqayyoo haala keessa jirru kana jijjiiruutti haa fooyyessinu. Waaqayyoon immoo kadhannu. Callumadhanii waaqayyoon kadhachuu qofatu hin taane wanta nurraa eegamu raawwanneetu waaqa kadhachuun bareedaa ta'a waan ta'eef hawaasni keenya adaraa, dargaggoonni adaraa, abboonni armoonni adaraa yeroon keessa jirru yeroo hamaadha, yeroo ulfaataadha waan ta'eef lubbuu oolchuudhaa fi walirraa fageenyi murteessaadha walumaa galatti.
Egaa qabxiima bareedaa kaastan boottafa baay'ee galatooma. Mee isin waaqayyo isin gargaaree maatii qabdu haadha manaa isin gargaaraa turte. Garuu namni baay'een biyya kanaa ba'ee immoo baqattummaatti jiraatu biyya ormaa jiraatu kan qofaasaa mana keessa jiraatu immoo jira. Tarii kan dhukkuba kanaan qabamee jiru kan hin beekne kan maatiin isaa hin beekne kan firri isaa hin beekne. Isaan sanaaf mee dhaamsa maalii qabdu namoonni keessattuu akka of eeggataniif addunyaa adda addaarra namoonni jiran. Baay'ee yaada eebbifamaadha. Ani ergani ba'ee fayyuu koo erga dhukkuba kanatti fayyee dubbadheeti namoota baay'eetu karaa keessaa naquunnamaa jiru. Namooti ani beeku namooti ani hin beekne biyya kana keessa keessuma gara biyya USA keessa akkuma kana gara Eurooppii keessa kan jiran biyya Itoophiyaa biyya Oromiyaati ala kan jiranii namoota baay'ee naquunnamaa jiru. Baay'ee waan ulfaataadha garuu akka nuyi gooneef wanti kun dhukkubni kun ulfaataadha garuu akka nuyi itti fayyadamnuuf akka nuyi itti keessa darbinutu murteessaadha. Ani fakkeenyaaf yoon kaase dhukkuba kanaan akkan qabameeni dhukkuba kanaan qabamu koo akka ogeessonni naa mirkaneessaniini jalqaba luba waldaa kiristiyaanaa kooti waldaan keessaa waaqeffadhu luba sanaaf hin bilbile. Luba kennisaa jedhamu luba kennisaadhaaf hin bilbile luba dhukkuba akkas akkasii qabameera. Tokkoffaani waaqayyoon akkanaa kadhattan. Lammaffaan immoo rakkoon ulfaataan tokko yoo jiraate amantoonni na bukkee dhaabbachuu akka danda'anii fi maatii koo bukkee dhaabbachuu akka danda'anii fi amma kaasanii yaada keessan keessa akkanaa godhattan jedheen luba quunnan. Kanarraa kaasee wanta na obboloota dhibee akkasii qaban akka tasaa dhibee kanaan dhukkubsatanii jiru yoo ta'e maatii wajjiniin jiran qofaa jiru mana keessa jiru yoo ta'e dhibeen kun baay'ee gargaarsa barbaada. Dhibeen kun baay'ee tajaajila barbaada. Dhibeen kun soorata garaagaraa barbaada. Dhibee kana mo'achuu fi sirriitti soorachuun sirriitti wanta barbaachisu wanta dhugan wanta nyaatan qabaachuun barbaachisaadha. Dhibee kana qabaatanii immoo ba'anii godhachuun hin danda'amu. Dhibee kana qabaatanii ba'anii waa bitachuun hin danda'amu. Dhibeen kun dhibee nama hundumaatti adda nama baasee nama tursu waan ta'eef. Kanaafiyyuu obboloonni warri maatii qaban illee waan kanan inkaareejii godhu dhibee kanaan qabamuu akka mirkaneeffataniini luba waldaa isaanii yookaan paastorii waldaa isaanii yookaan immoo akkuma kana warri musliimoo obboloonni warri musliimotaallee sheeka isaanii qaama isaan barbaachisu mana amantaa isaaniitiin nama tokko quunnamanii akka rakkoo qaban rakkoon sun maal akka ta'e itti himuun gaariidha. Wanti barbaachisaan dhibee kana sodaachuun nurra hin jiru ittiin qabamuun waan hin hafneedha ittiin qabamnaan of dhoksuun nurra hin jiru dhibee addunyaarra jiru dhibee beekamaa waan ta'eef akka cubbuu tokkotti ilaalle yookaan dhukkuba kana qabamuu koyoon namatti beeksisee namattiin adda ba'aa namni na qoodaa nan jibbama borisaaniif sodaachuun murteessaa miti. Amma dhukkubicha keessaa ba'uudha fayyanii achi keessaa ba'uuf immoo gargaarsa argachuun dirqama. Gargaarsa argachuuf immoo namni nama gargaaruu danda'u tokko dhaga'uun namni beekuun carraa atleast waldaan kiristiyaanaa geggeessaa waldaa kiristiyaanaa lubni waldaa kiristiyaanaa beekuun barbaachisaa waan ta'eef obboloonni namni dhibee isaa dhokfate ittiin du'aa jedha Oromoon. Kanaaf dhibee keenya dhokfachuurra dhibee keenya himne gargaarsa nu barbaachisu akka namaatti namarraa argachuun kan nurra jiru argachuun dirqama dhadheeni jajjabeessaan. Yaada bareedaa nu kaaftanii baay'ee ulfaadhaa gamanumaan nunis dhaamsa nunis ni dhaamnoo jiraate kanneen biyya hambaa jiraattan Awurooppaa giddugala bahaa Awustiraaliyaa Afrikaa keessa ta'uu danda'a akkuma Ameerikaas ta'uu danda'a. Dhibeen kun yoo isin mudate yookaan immoo dhibeen kan biraa yoo isin mudate maatii isinitti dhiyootti luba keessanitti yookaan immoo nama natti dhiyaata na gargaara na tajaajila karaa kanaa jettan tokkotti maatii keessanitti beeksisuun tajaajila barbaachisaa kanuma sammuu kanuma yaadaallee akkasiin argattan egaa kun dhaamsa guddaadha jennee abdanna. Akkuma kanas immoo tarii nuufis ergaa yoo qabaattan waan akkasii na mudateera dhugaa ba'uun barbaadaa dubbachuun barbaadaa yoo jettanii nuun adreessii keenya dana iskiriinii televezyiinii mo'aarra jira. Waa'ee televezyiinii mo'aa baay'een keessan beektu kallattii barbaadanii nu qunnamtanii nu argachuu dandeessu isiniin jenna. Mee egaa wantoota baay'eetu jira wantoota baay'ee kaasuu dandeenya kallattii garaagaraatiin irratti dubbatama. Amma dhibbatti fayyitanii nagaa guutuu qabdu isin homaa tokko sodaan qabdanii. Dhibbatti fayyee amma torbee lama gara torbee lamaaf hin deema argan hojii koo dalagaatti deebi'ee hojjechaa jira. Maatiin koo hundumtuu anis hundumti keenya fayyaadha. Dhibee kanatti dhibbatti fayyeera. Dhibee kanatti dhibbatti fayyee nan nyaadhaa nan dhugaa nan hojjedhaa. Qaamni koo baay'ee gammachuu addaa keessan jira yeroo ammaa kana caalaatti dhibee kanaan qabamanii ba'uuni baay'ee humna addaa gammachuu addaa namaa dabala baay'ee haala gaariirra jira waaqayyo haa eebbifamu.
Waaqayyo eebbifamu gaa kabajamtoota daawwattoota keenya Obbo Afaan abbaa maatiiti haadha warraa qabu akkasumas ijoollee lama qabu. Mee amma immoo haadha warraa isaanii dubbifna. Haadha warraa isaanii dubbifneetu maaltu isaan mudate wanta gabaabaa tokko nuun jedhanii ergaa yoo qabaatan gaafannee gara xumuraatti finna. Mee haadha warraa keessan affeeraame. Baga nagaan dhuftan jenneerra. Baga nagaan nu eegee galatoomii. Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa. Eenyu jennumee maqaa keessan daawwattoota keenya wajjinii wal baraa? Maqaan koo Aannanii Taaddaseen jedhama. Bakka jiraadhu Waashingitaniidha. Tole meegaa abbaan warraa keessanii dhibee dhukkuba koronaa kanarraa fayyeera. Waaqayyo isin gargaaree deebitanii nagaatti jiraachaa jirtu. Maaltu isinitti dhaga'ame mee yeroo balaan kun mana keessan keessatti argamu ijoollee qabdu biyya ormaa jirtu maaltu isinitti dhaga'ame mee gabaabsaatti natti himaa? Dhukkubi koronaa kun egaa akkuma beekamu addunyaa kanarratti dhukkuba baay'ee yaaddessaa baay'ee sodaachisaa daawwaa kan hin qabnedha. Dhukkubni kun gaafa mana keenya keessa dhufee seenu abbaa manaa koodhaa fi mucaa koo isa dhiiraa poozitiivii ture. Anaa fi mucaan koo isheen durbaa immoo negatiivii turre jechuudha. Baay'ee haala yaaddessaadhaa fi haala sodaachisaa ture haalli keenya. Garuu gaafa kun nu mudatu akkamittiin kana keessaa bahuu narra jiraata kan jedhu sammuu kootti nan yaade jechuudhaani. Maaliif dhukkubni kun gaafa nama qabatu namni illee mana namaa seenuu hin danda'u namni nama gargaaruu hin danda'u. Ogeessi fayyaas illee yoo emergency keezii qabaatte malee gara ogeessa fayyaas deemuu hin dandeessu. Manuma kee taa'ee tiriitii of godhi dhukkuba kana jalaa bahidha kan jedhamtu daawwaa sababii hin qabaanneef dhukkubni kuni. Yoo dhukkubni kun na qabate bakka jabaadheemanii wanta ho'aa fudhachuudhaani ijoolleen kollee gargaaradheen akka kanatti sammuu koon qopheessee waaqayyoo kadhachuudhaan immoo kana jalaa bahus nan danda'a kanan jedhu amantii guddaan godhadhe jechuudha. Baay'ee gaarii dhagamee ammasin balaa guddaa keessa nama dabartanidha baay'ee cimoodha jechuun argitaniittu isa namni fagootti sodaachaa jiru kana keessa dabartanii. Mee hawaasni keenya hawaasni isin keessatti guddattan namni afaan kana dhaga'u addunyaa kamirrayyuu kan jiraatu yoo balaan kun isa mudate nama ollaa isaa fira isaa ta'uu danda'a maatii isaa ta'uu danda'a akkamittiin keessa darbuu danda'a akkamittiin to'achuu danda'ame wanta gabaabaa isaan nuun dubbadhaa. Ani akkaataan itti dhukkuba kana keessa darbe jedhee yaadu tokkoffaan gaafa dhukkuba kana bakkeetti baay'ee nan sodaadhan ture bakka hojii kootillee baay'ee sodaadha hospitaala keessa waan hojjennuu fi peeshentiin garaa jiru baay'ee sodaanna turre garuu dhukkubni kun utuma of eeggadhu mana keenya seeneera. Dhukkuba kanaaf of eeggannaa kan jedhamu harka dhiqachuudha. Handi sanitaayizarii fayyadamuudha, gilaavii godhachuudha, maaskii godhachuudha, sooshaal distaansii kan jedhamu sana namootarraa baqachuudha, dhugaa dubbachuudhaa fi kun nama fayyaduu danda'a waan ta'eef uummati keenya kanatti sirriitti fayyadamuu tura jira yaada maaliif dhukkubni kun daawaa kan hin qabne waan ta'eef ogeessi fayyaan barumsa ni laatu fudhachuu tura jiraata yaada. Erginni mana seenee immoo gargaarsanii godhee fakkeenyaaf karaa nyaataadhaanis gara dhugaatiidhaanis waan ho'aa laastaafin ture isaafi zinjibila kana baay'iseetanii danfisee sukkaara xiqqootti godhee san lallaadhaafan ture. Amma sababii dhuguu fi sukkaaratti hin baay'isu sukkaarri sun immoo saayid effektii mataa isaa danda'e waan of keessaa qabuu fi zinjibilatti baay'iseenii lallaadhaafin ture. Bishaan danfisee loomii iddoo afuritti muree tokkotti cuunfee damma immoo itti godhee kan damma xinnoo teestii akka godhatuuf wantichi lallaadhaafan ture. Wantoota akka aaximiitii jennu kana garbuurraa hojjetamu kana fa'aa nyaata sababiin jibbuu fi sun akka nyaataatti fayyadaa jedhee sababii yaaduuf lallaadhaafan ture. Ukkaamsaa yookaan affaanyiisa jennu kana qaariyaa xixinnoodhaan kan hojjetamu ispaayisii wanta gubaa barbaada dhukkubichi maaliif akkuma utaalloo akkuma qufaa jiru wanta ol qabatee fi gaafa funyaan isaanii cufuu laphee isaanii wantoota garaagaraa fi wanti gubaan sun hin banaafi jedhama wanti ispaayisiin gaariidha jedhama kana nan godhaafin ture.
waan ho'aan allaadhaa fi ijoollee koofisii nyaata ho'aa fireeshiin hojjedhaa fi isaan immoo gaa wanta gubaasa kana dhuguu sababii hin dandeenyee fi qola burtukaanii faa kana distiitti godhee istoofii irratti mana keessatti baay'ee nan danfisan ture. Haarri isaa suni mana keessa istiimii godha bakka gaariidha waan ta'eef kana nan godhan ture. Ijoollee koosii fooxaa godhadheetanii yeroon distii sana irratti danfisu asii gadi irratti nan ulan ture jechuudha afaan keenyaani. Maaliif hunduma keenya sodaata amma sa'aatii sanatti abbaa manaa koo duwwaa miti kana tajaajilaa ture. Nuuniti ofirraa ittisuudhaaf akka kanatti fayyadamaa ture jechuudha. Baay'ee gaariidha. Dhukkubi kun nama mudachuu danda'a. Garuu yoo nama mudate mala kanaan namoonni mana keessanitti lafa jirtanitti haala garaagaraatiin fayyuun hin danda'ama. Dhibee kana jala darbuun hin danda'ama jettanii mala ogeessonni fayyaa kennan akkas namoonni immoo dhibee kana jala darban mala isaan nuuf kennan itti fayyadamuun bu'aa tokkodha jedheen abdadha. Mee gaaffii kan biraan isinii kaasa namooti akka nyaata ukkaamsaa kanaa nyaata gubaa kanaa baay'ee gargaaraa jedhu. Sababiin isaa liqimsituu kana gatii qabatuu fi laphee keenya irra gatii jiruu fi namoonni isa kan akka isaan nyaatan akka isaan fayyadaman hammam gorsitu sirriidhumatti? Nyaati kun baay'ee gaarii natti fakkaatan. Maaliif dhukkubni kun dhukkuba qufaa yookaan utaalloo kanaa wajjin wanta wal qabatedha. Namni isaanii wanta qabbanaa hin jaallatu dhukkubi kun wanta qorraas hin jaallatu. Qilleensa ho'aa yoo jiraate dhukkubi kun ho'aa hin baqata jedhama. Qorra immoo hin jaallataa jedhama. Kanaaf iyyuu qaamni keenyatti akka ho'a gaarii qabaatuu fi wanta ho'aa ta'e wanta gubaa ta'e fudhachuun baay'ee gaariidha jedhee yaadaan jechuudha. Akkuma utaallootti dhagaa dhukkuba sana kan tiriitii goonu wanta ho'aa immoo al tokko fudhannee dhiisnatu hin taane amma wanta ho'aa fudhachuudhaan dhukkuba kana ofirraa ittisuun amma danda'ame gaariidha jedhee yaadaa. Isa kaan immoo waaqayyootti kennuudhaaf waaqayyoon kadhachuudha. Waaqayyoof waan hundumtuu hin danda'ama waan ta'eef jechuudha. Egaa amma erga isinii wajjin wal arge akka mucaan keessanis dhukkubsataa turedha. Abbaan warraa keessanii kophaatti ba'anii mana qofaa keessa turani. Mucaa keessanuu akkamitti ilaalaa turtan? Mucaa irraa immoo nuun qabatettanii yaaddoon qabdanii ture meeshee kana naaf ibsaa gabaabsaati. Mucaan anaa wajjiniin ture dhugaa dubbachuudhaaf abbaan manaa koo roomii qophaa ture. Mucaan anaa wajjiniin ture. Abbaan manaa koo milikkita qaqqaba, milikkita arguu qaba, dhukkubbiin itti dhaga'ama. Akka dookteriin mucaanitti manitti mucaanii poozitiivii sababii ta'anii fi warri poozitiivii iddoo tokko taa'utu irra jiraata, warri neegatiivii iddoo tokko taa'utu irra jiraata naan jedhanii. Garuu gaafan isa laalu simtamii adda addaa waan ofirratti arguuf mucaa dagachuus danda'a jedhee waan yaadee fi dookterii koo gaafanii dookterii mucaa asubsiisu gilaavii godhattee amma danda'amaa keetti maaskis godhattee mucaa kee tajaajiluu hin dandeessa. Maaliif maatii keessan keessa dhukkubni kun al tokko ergi seene hundumti keessaniyyuu qabamuudhaaf carraa guddaa qabdu waan ta'eef tajaajiluu dandeessa. Garuu maaskii fa'aa gilaavii fa'aa godhattee naan jettee tole jedheesanii mucaa koo ofitti nan fuudhee akkuma sistimee wanta narraa eegamus nan godha. Waaqayyoon immoo waaqayyoon waaqa waan hundumaa danda'u waan ta'eef baay'ee waaqayyoon immoo kadhadhaa. Baay'ee waaqayyoo irratti immoo amantii koo godhadhaan ture. Mucaa koo irratti guyyaa tokko milikkita argeen ture. Abbaa manaa kootisaa halkanidha ittiin himne yeroo sana. Halkanii guyyaa tokko duwwaa nadhasaa hin guba garmalee jechuudha. Gaafanii rafuu mucaa koo ittiin dammaqee gaafan ilaalu namni isaa baay'ee gubaa. Dhaqeenii termoomeetira fuudhee tempereechara mucaa kanaa gaafan ilaalu 101.1dha tempereechara isaa. Rifeensa mataa isaatii qabeemmoo amma godaatti guba. Baay'ee ho'a guddaa ture isaarra kan ture. Isaan booddee maaliin gochuu qaba jedheen yaade isattiin inni abbaa manaa koo dhukkubaa jiras boqochuu qaba rafaa jira waan yaadeef dhaqee taayilonoolii kan jedhamu jira. Isa 5 ml irratti laadhee fi isaan booddee erganii qoricha sana laadhee fi booddee
taawul peepperii fudhadheetan bishaanitti godheen nadhisaa garmalee waan gubaa turee fi nadhasaa hundumaarraan godheef qaqqabbaneessuuf jedhee jechuudha. Nadhasaarra bishaaniin godheetanii qaqqabbaneessaafii ture. Isaan booddee mucaan kun gaafa ilaalu irra fasmiti dammaqaas miti akka nama bakka dadhabaadhaan argatti. Bakka nannee jechuudha baay'ee maaliif dhukkubi kuni amma guyyaa sanaatti milikkita mucaa sanarratti waan hin arginee fi simtamii adda addaa akkuma abbaa manaa kootti itti fidaa jedhee nannee bakka sa'aatii sana dhugaa dubbachuuf of qabuu hin dandeenye baay'een boo'ee na jilbeeffadhe bila waaqayyo duratti abbaa manaa koo itti bilbiluu waan dandeenyee fi haadha kootta bilbilee jechuudha Itoophiyaa Simbukkeetti kan mucaa kootiin beeksisuuf isheenii innis michuunis koronaa vaayirasii poozitiiviidha jedhanii amma ammaatti sintamii tokkoyyuu irratti hin argine amma immoo gar malee mana dhasaa gubaa jira mucaan akkatti dadhabaa jira eetan gaafa bu'aatti immoo bakka waaqayyoon naa kadhattee waaqayyo waan hundumaa akka danda'u ogeessa caalaa beektota caalaa dhukkuba guddaadha jedhanii caalaa waan hundumaa caalaa waaqayyo guddaa akka ta'e natti himtee na jajjabeessitee akka rafuu na gootee bakka ishee dheetan rafeen mucaa kana gaafa ilaalu dhugaasitti ma ganama guyyaa sanaa kaaseetti ganna gubaa sana irratti hin argine sintarii tokko irratti hin argine waaqayyo akka kanatti keessaa na baasee anaaf mucaan koo negeetiivii mataanee xumurree warri poozitiivii ta'an waaqayyo akka kanatti keessaa baasee. Baay'ee gaariidha gamee waan baay'ee haasa'uu dandeenya garuu yeroo nu daangeessa gaa baay'ee nurkatti dhedheerataa jira. Mee waaqayyoon galateeffadhaatii hin xumurra isinii wajjiniin maaloo? Dhugaa baay'ee waaqayyotti gammada carraa kana argadhee waaqayyoon galateeffachuudhaafi waaqayyotti baay'een gammada ammana siin jedhee sitti himuu hin danda'u dhugaan siin jedha. Iddoo firri nama hin arginetti firri hin jirretti biyya hormaa keessatti iddoo namni si beekullee mana kee keessa seenee si gargaaruu hin dandeenyetti iddoo hakiimiin illee nu gargaaruu hin dandeenyetti iddoo dhukkubi daawwaa hin qabnetti ilmi waaqayyo yesuusi harka keenya qabee harka ijoollee koo qabee akka kanatti mo'ichaa keessan dabarsisaatii fi baay'een itti gammadaan siin jedha. Waaqayyoo fagalatu baga waaqayyo maatii keessan du'arraa sodaa addunyaa qaalee jiru kanarraa isin hambisee waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u ulfaadhaa baay'ee galatoomaa abbaa warraa keessanitti naa deebisaa. Baay'ee galatoomaa obbo Ittafaa yeroo bareedaa dabarsine waan baay'ee dhugaa nuuf ba'anii mee isinis gara xumuraatti tarii namoota yeroo kanatti bilbilanii isin jajjabeessanii hiriyoota keessan iddoo garaagaraa jiranii maatii adda addaa galateeffadhaati waaqayyoonis immoo isin gargaare galateeffadhaati hin xumurra ergaa keenya kana. Baay'ee waaqayyo si eebbisu dhugaa dubbachuu fi miidiyaa tokko naquu namanii dubbiseera waa'ee dhukkuba kana amma guyyaa har'aatti keessa koo keessa wanta ture wanta waaqayyo hojjete wanta waaqayyo godhe carraa yeroo jalqabaati natti fakkaata akka ittiin haasa'uu danda'uun koo sinquusu iddoo garaagaraatti wanta itti dubbattu sinquusu sababiin isaa dhukkubni kun mallattoo dhukkuba kanaa namoota baay'eetu haasa'a miidiyaa baay'eetu haasa'a dhukkubni kun ajjeesaa akka ta'e miidiyaa baay'eetu haasa'a dhukkubni kun garuu qoricha akka qabu dhukkuba kanatti fayyuun karaa danda'amu baay'ee isaan nageenya garuu hawaasni keenya sabni keenya uummanni keenya kiristaanonni wanta isaanis beekanii itti muyyuu kan hin barbaachifne wal yaadachiisuudhaafi dhukkubni kun akkuma addunyaatti qoricha hin qabu garuu nu bira yeroo dhufu qoricha qaba yesus kiristoos qoricha dhukkuba kanaa isa guddaa ani isan dubbisaa ture macaafa qulqulluurraa yookaan immoo san yeroo namoonni waaqayyo barsiisan dhaggeeffachaa ture sun taane ofiinan keessa lixee arge harka waaqayyo macaafa qulqulluu keessatti namoonni baay'een dhukkuba garagaraatti jaamaan naafti dhibee garagaraatti dhibee gurguddaatti namoonni fayyan sagalee waaqayyo keessa jiru ofiinan arge obboleessa koo gamme ilaali dhukkubni kun du'a baatee mana keenya keessa seene maatii koo keessa seenuu isaa immoo anaaf mucaan koo inni dhiiraa wal duukaa dhukkuba kanaan poozitiivii taanee mirkanaa'e mana tokko keessa garee tokko hin dhukkubsataa garee tokko fayyaadha jechuun carraan duudhaa hunduma keenyaaf dhufee mana seene garuu waaqayyo oolchaadha akkuma jedhamee caafamee jiru dhuguma waaqayyo oolchaadha oolchuu waaqayyo
guutuutti argeera. Kiristaanonni dhukkuba kana sodaachuutu hin taane of eeggachuun barbaachisaadha. Of eeggannoon barbaachisaadha. Hamma danda'amaa ta'etti gorsa ogeessa fayyaa hordofuun barbaachisaadha. Dhukkubni kun qoricha hin qabu akka fooniitti akka biyya lafaatti. Kiristaanota bira yeroo dhufu garuu qoricha qabna. Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuuti, fayyisaa hafuura keenyaati, fayyisaa foon keenyaati waan ta'eef. Kanaaf Yesuus Kiristoos harka qabee dhukkuba kana keessaa utuu na baasun argee kana qofa miti. Humna ittiin namoota baay'ee dhukkubsee ajjeesaa jiru na biraan dhufne. Sababiin isaa Waaqayyo humna dhukkuba kanaa keessaa fuudheetu achi keessatti yeroo naa kennee duudhaaf balbala du'aa wajjin wal'aansoo wal qabne isa booddee Waaqayyo gara jireenyaatti akka dhugaa ba'u, akka maatiin koo dhugaa ba'an, akka ijoolleen koo fi manaa koo dhugaa ba'an Waaqayyotu godhee Waaqayyo baay'een galateeffadha. Namni na dhaggeeffattan hundumtu bakka koo bu'aati. Daqiiqaa baay'ee isinitti hin baay'isu daqiiqaa tokkoof maatii guddaa Waaqayyo du'a oolchee ijoollee koo ilaalaa ijoollee waggaa afur mucaa waggaa afur hin guunne fi mucaa waggaa sadii hin guunne qabu. Haadha manaa koo ilaalaa haati kiyya as naannoo kana jirti. Kana duwwaa miti namoota wajjin walitti adeemnu baay'eetu jiru. Nama baay'ee Waaqayyo du'a oolche. Obboloota keessan baay'ee Waaqayyo du'a oolche. Ana qofa osoo hin taane maatii koo dabalatee obboloota baay'ee. Kana qofa miti. Ammallee namooti hin beeku namoota wajjin kana dhufu wal jaalladhu dhukkuba kanaan dhukkubsachaa jiran guyyaa guyyaatti kanan bilbilee jajjabeessaa jiru. Nana mana akka Waaqayyo isaan fayyisu. Anaafis Waaqayyoon galateeffadhaa maatii koof Waaqayyoon galateeffadhaa obboloota dhukkubsachaa jiran hundumaaf Waaqayyoon kadhadhaa. Itti aansuudhaan namoonni baay'ee Waaqayyoo karaa isaanii goree na gargaara. Luba koo luba waldaa kiristaanaa warra Waashingtan DC luba kennisaa Waaqayyo baay'ee isinaa eebbisuun ittiin jechuu barbaada. Akkuma kana obboloota baay'eedha kan na jajjabeessaa turanii keessumaa addatti yeroo adda addaatti bilbilaan naaf kadhachaa na jajjabeessaa kan turan obboleessa koo hojjetaa wangeelaa Dr. Tashoomee jedhama. Akkasuma kana obboleessa koo hojjetaa wangeelaati. Akkuma kana ogeessa fayyaatilleedha. Akkuma kana obboleessi koo kan biraanii Iminas jedhama. Innillee ogeessa fayyaati. Akkuma kana immoo hojjetaa Waaqayyooti. Namoota baay'eetu jiru. Hunduma kana walitti qabee caalaatti gurmuun keessatti baay'ee hafuura koo jajjabeessu keessatti yeroo hundumaa wal wajjiniin wal jajjabeessuuf walii wajjin kadhannu yeroo dhibee kana keessa galees na hordofanaa kadhachaa kan turan gurmuu siyyuu kan jedhamu gurmuun tokko jira kan walii wajjiniin fellowship kadhannaa qabnu isaaniin baay'een galateeffadha. Amantoota waldaan keessaa waaqessu baay'een galateeffadha. Hawaasa naannoo kana hundumaa nan galateeffadha. Maatii koollee obboloonni koo biyyaa gaafa dhaga'anii obboleessi koo inni xiqqaan tokko biyya naa jedhama. Akka oduu dhageen guyyaa sadiif mishigii galee soomaan Waaqayyoon kadhachaa ture. Obboleettiin koo akkuma kana lalisee jedhamti biqilaa baay'eedha isaan waaqshumaa nama maatii guddaadhani hundumti isaanii iddoo jiranii Waaqayyoon kadhachaa turanii tajaajiltoonni na hordofaa turan baay'een jiru. Waaqayyo hunduma keessana eebbisuun isaaniin jedha. Gammesiinis Waaqayyo si eebbisu TV mo'aa baay'een jaalladha baay'een irraa eebbifama faarfattoota garaagaraa yeroo dhiyeessitanii gama siyaasaa gama hafuuraas wal duukaa baalaansii gootanii hawaasa keenyaaf barsiisa ga'aa kennaa waan jirtaniif Waaqayyo si eebbisu atillee na eebbifami teeknika garagaraan bifa garagaraan si faana kan jiran Waaqayyo hunduma keessana eebbisu hojiin Waaqayyoon hojjetama fayyinni Waaqayyo fayyisuun Waaqayyo itti fufa amantoonni sabni keenya hawaasni keenya kadhadhaa hin sodaatinaa sagalee Waaqayyo irra deddeebi'een sodaatinaa waan jedhuuf hin sodaatinaa amantiin shaakala barbaada. Amantiin calluma jedhanii waa'ee amantii walitti dubbachuu waa'ee amantii wal barsiisuutu hin taane shaakala barbaade shaakala nurra jira amantii shaakala nurra jiru yeroo rakkinni dhufe balbala keenya afaan irra ga'u yeroo rakkinni dhufe mana keenya seenu amantiitti baay'ee of gannee baay'ee shaakala nurra jira amantii qabaadhaa Waaqayyoon kadhadhaa Waaqayyo guddaadha asirratti waan ani irra darbuu hin dandeenye tokkotu jira. Ebile gaafa 18 ebile gaafa 16 kaasee dhukkubni kun baay'ee natti hammaate. Baay'ee natti hammaatee nadha koo kana shifna godhee nyaata na dhowwee baay'ee dhukkuba yeroo hamaa keessan jiran ture ebile 18 guyyaa sanbata guddaadha. Obboleessin sila maqaadhee ture Dr. Tashoomeen Dr. Tashee jedheenii waama faarmaasii doktariidha. Akkuma kana teoloojii barachaa jira. Baay'ee Waaqayyoon tajaajila baay'ee Waaqayyoo itti fayyadama namoonni baay'een illee baay'ee waliin bebbeekanii naa bilbila sanbata galgala gaafa 18 ebile 18 gaafa naa bilbilu keessa koo keessa iddoo hojiitu hin jiru ittafaa kadhadhuuf na jedhee na rakkisee naan jedha gaafa naa bilbiluun immoo yeroo hamaa keessa hin jira yeroo kadhachuu jalqabnu Daani'el boqonnaa 9 irra kan jiru naa dubbise nama jabaana hin sodaatin sagalee jedhuun jalqabe
yeroo utuunni kadhannaatti hin seenin utuunni waan kan biraatti hin seenin sagaleen afaan isaa keessaa baafatu kanaan humni tokko na seenu utuun hin beekin kadhachuu jalqabne baay'ee naa kadhate humna addaatiin mana kana keessa akkan jiru nan wallaalee manni kun socho'aa jigaa waan jiru natti fakkaate humni tokko natti galee ayyaana waaqayyoo keessa taanee bilbilaan ilaala obboleessa ko bilbilaan kadhannaa humna addaati maallaan jedha dhibee kana sa'aatii kana kaasee afuroo waaqayyootiin esteralaayizii godheera jedha esteralaayizii gochuun baay'ee tempereechar guddaa keessa galchanii vaayirasii jiru bakteeriyaa jiru dhukkuba jiru hunduma balleessu jechuudha woordii fayyaadha woordii warra medikaaliiti esteralaayizii godheera jedha irra deddeebi'ee sagalee kana dubbatee naa kadhate kaalsi ajaa'ibu gammeeni ituuni naa kadhachaaruun wanta jireenya koo gadhiisuun argi jireenya koo gadhiisee anis nammachaa'e kadhannaa sana keessa sa'aatii sana booda dhukkuba jedhamu inni isheen mataa nama dhukkubdu inni isheen nama caccabsitu hin argine garuu ilaalaasitti fayyoo koo gaafa waaqayyoo karaa hafuura isaatiin naa mirkaneessu seexanni ammayyuu namarraa fagoo waan hin jirreefi amma immoo waan akka nan dhaqoo shifna godhe akka alarjikii waan akka nyaata na jibbisiisu waan adda addaa deddeebisee mallattoo adda addaa fide isa sanas chaalenjii salphaa namni akka namaatti hojjetee keessa darbu waan ta'eef wanta barbaachisu hundumaa godheen keessa darbee kanaaf dhukkubni kun jabaadha yeroo isin bira ga'u warra waaqayyoon abdatan warra waaqayyoon amanatan warra waaqayyoo ija isaanii kaatan bira yeroo ga'u humna ittiin dhufeen nu biraan ga'u humna ittiin dhufeen mana keenya seenu balbala mana keenyaarra karra keenyarra karaa keenyarra jireenya keenyarra waaqayyo gingilchaa calaltuu kaa'eera waan ta'eef dhibeen kun humna ittiin dhufuun isin hin argatu kadhachuutu sunarra jira yeroo akkas jennu immoo bakka akkuma isin keerleessi taatan akkasin of gadhiiftan hin barbaachisu dhukkuba hamaadha dhukkuba ulfaataadha garuu waaqayyoon kadhachuudhaan salphaa goone haati manaa koo sila dubbachaa turte akka utaalloo tokkotti keessa dabarre akka utaallootti keessa nu dabarsa waaqayyo jabaadha waaqayyo sinaa eebbisu kiristaanonni hundumtu amantoonni hundumtu akkuma kana hawaasni keenya oromoo dhibee kana waaqayyo akkasinirraa eeguuf kadhadhaa keessattuu biyya keenya Itoophiyaa keessatti Oromiyaa keessatti akka inni baay'een babal'anneef walirraa fageenya keessan eeggadhaa harka wal qabatanii kadhachuun yoo hafe amantiidhaan hafuuraan harka keessa wal qabadhaa kadhadhaa waaqayyo wajjin baay'ee haasaa Yesuus Kiristoos fayyisaadha oolchaadha of galchaadha waaqessi baay'ee ulfaadhu baay'ee galatoomii egaa waaqayyoo fayyina kana gara mana keessanitti fidee rabbo itti hafaa waaqayyoon baay'ee isinii galateeffannaa namoonni baay'een dhuga baatii keessan kanarraa wanta isin mudate kanarraa akka isaan baratan abdii guddaa qabna yeroo keessan nu laattanii nu wajjin waan turtaniif maqaa daawwattoota sagantaa kanaatii fi maqaa televizyiinii mo'aatiin guddaa godheen isin galateeffadha ulfaadhaa fayyaataa waaqessi na eebbisu ulfaadhaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya haasaa gabaabaa nuni karaa toora intarneetiitiin obbo Ittafaaf maatii isaanii wajjin goone kana fakkaata ture. Dhukkubii koronaa vaayirasii baay'ee hamaadha. Eeyyee baay'ee hamaadha. Addunyaa guddaa kanarraati namoota baay'ee galaafataa jira, ajjeesaa jira. Dhuguma dhukkuba ajjeesaadha. Waaqayyoon kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Gooftaatti amanuun of kennuun Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedhanii gara isaatti baqachuun baay'ee barbaachisaadha. Hin barbaachisa. Akkuma kana immoo qajeelfama ogeeyyiin fayyaa kennan hundumaa hordofuun immoo ogee of eeggannoo isa kan biraadha. Of eeggannaa waaqayyoon hin kadhannaa garuu dhukkuba kanan sodaannu. Sababiin isaa isa du'a mo'ee ka'e Yesuus Kiristoosiin waan qabnuuf. Hin sodaannu of eegganna. Yeroo keessan nu laattanii waan nu daawwattaniif maqaa televizyiinii mo'aatiin anis guddaa godhan isin galateeffadha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii kana qopheessuudhaan kan isin biraan ga'e an gammachiisummaadhaan ture. Ogeessa kaameeraa abdii qalbeessaa wajjin ta'uudhaani baay'ee ulfaadha qophiileen televizyiinii mo'aa kanneen biroon itti fufu nagaa waaqayyootiin tura.